لا إله إلا أنت. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Asitti namni seenee haganatti akka waan hin mul'anneef barreessaa. Nama haga seenee barreessaa insha Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. عليكم السلام ورحمة الله. بشام في دمية. ربنا يحسن. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. تحية عسكرية. إفن جلا بديع أستاذي فعرفني. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نما حاجة سيني بريسة. أنا أرجو جتشون أست ملت ما أدري شبكات إيه. ما شاء الله. لا إله إلا أنت سبحانك. شير قوتني فتازنا قوتني رفو بربان يوهان. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. رزا بقى نقانو أيضا هواسك هي كاكالي. تحية عسكرية. طيب عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، جائل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحييكم بتحية أورومو جرتو أولتني نجمامي أيان كيرسن بقى نجان أولتني نجايان اللي رفتن. الحمد لله ربي قيار أكنا نجاي، والشكر لله ربي قيار أكنا نجاي. وإنني ما كان أول ربي قالتهم فنو هنجرو، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. نعم، نعمة ربي أصولاك ويتني فتو هندن ديتن. إيه فتو هندن ديتن. وإن كانت ندبسون والرسيرة رسول ربي صلى الله عليه وسلم وقان قد بؤيك عليه. سيرة رسول ربي صلى الله عليه وسلم مال أكنتي سياسة كيست، اقتصاد كيست، تكنولوجي كيست، دفاع كيست، هجوم كيست، جيدا أبرشين قونيك أراني وري أموان كان تكاهن أرجن وري الربا، وري الربا كان دمي سوف سيرة رسول ربي صلى الله عليه وسلم جيدا كان برتشو كم. Jayyidan akkaan barachuu qaba siiraa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Qabxii osoo kaarratti seenin jechuudha tana dubbadhaan. أحلل وأفكر وأميز كل شيء بإذن الله، بقوة الله، بعون الله، رجمة طاقتي وأن دندتياتي كان أول بكل مليون تجر وأن دنده أمه وانسك يهمون إبرا ربا سنة جالتين جبتي لا مكان لك ولا إبلون كوما تاتنا ولا لا مكان لك. رب العالمين أن دبين تولدت نبوفتي قفا إيجاتشو أنا زمانك أنا kaaliq awwalinna fiddi hin eeggadha. Kanaan ala ammoo portokoola ebaluu eegaa, portokoola ebaluu eegaa, portokoola ebaluu eegaan lama kaana. Bootaan hin jiru. Bootaan qabu na biraa sunan. Portokoola nama hayyuu, nama beekaa, nama aaqila, nama maslahaa hin qabne alarraasi wal eenyarraan. Shokolaataa xiqqaaf guddaallee lama kaana bootaan qabu. Maal jechuu kun amma isinii galam jajjidan Oromoo aslii hin gala. Shokolaataan ammoo bilbili. Sii himaa waan jiru jechuu. Waan jiru sii himaa bilbili natti. Lal. Lal. Guyyaa gazwaa Khandaq. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gazwaa Khandaq. Zamana Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam Madiinatti duulee waa takka harkaan qabnu. Waa takka. Guyyaa reefa osoo inni humna hin qabu jedhanii marsan, humna hin qabu jedhanii, waan takka dandeettii hin qabu jedhanii marsan. Guyyaa sanuu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa 40 meeqa beela dhakaa ofitti hidhee beela guyyaa 40 meeqa difaa ofirraa godhe. Mooyate. Isin himaami? Takkaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam du'aayin bilisoome yoo jettan fidames osoo socho'in. Maal jenna beeytaniinu? Ana uhallil wa ufakkir. Akka ati yaaddutti yoo yaadin, akka kiyyatti maa hin yaadne jettee hin yaadin. Allahumma darib zaalimiina bizaalimiin jenne. Zaalimtoota zaalimtootaan dhayi jenne. Na'am. وكذلك نولي بعض الظالمين جري إسانيت جري ركن نجد وجعلنا من بين أيديهم سالمين جدو جرى لميتي نباسيا ما لا دليدو سباسا سيحكي جدو سني ما دليدات يا كسني إن الشتاء ها إن الشتاء جدو نما ولولو تسباسا أتي مال دليدمي معلومة دلقا مان أتي dhiirummaa Rabbii sitti horee humna si kennee dandeettii si kennee siin jedheef jidduu san maal haa dalaytuuf si baase mee Rabbi. Guyyaa lola Badrii Rasuulli Rabbi Allahumma drib bizzaalimiina bizzaalimiin jedhe moon qabsaa'ee gadi taa'ee. Guyyaa Uhud Rasuulli Rabbi Allahumma drib bizzaalimiina bizzaalimiin jedhe moo gad taa'ee qabsaa'e. Maal jechuudha jechuudha. وجعلنا من بين أيديهم سالمين ما جتشو بعدين غانمين جلان غانمين جدو جرالميتي نباسي غانمين قول إن بوجع مال بوجتا جري والتمتي جري والتمتي أتجارتي مجالا كاتي أسين ويتا جري والأنكتا تلاجا في تلفزيون بوجو رجتي حتى جتشو Bakka jarri waltumtutti gaanimiina jechuun maal boojita maal loltee boojita jara waltumtu manarraa baqattu ati tallaajaa fi televizyiina waan adda addaa guurta oyitee fa'a markajii fa'a mana keessaa guurta jechuun gaanimni kana maal gannamtaree maal loltee gannamtaa bakka dhiir walama isiniin jayyidan isinii haa galu lola dhiirattu seenallee dhiirattu caballee. Lola dhiirattu seenallee dhiirattu caballee mooyatamuun xabii'i guyyaa Uhuduu Rasuulli keenya mooyatamee jira. Luyni yoomuma lola seene orga umrii isaati osomaa yoom du'a jedhu badaarrallee du'atiyya iftaanillee du'atiyya jedhu hin du'u. Allahumma darib zaalimiina zaalima zaalimaan dhayi eeshi dhayi. وجعلنا من بين أيديهم سالمين غانمين. ها؟ Jidduu lamii baatee ati abboo warri rabbii kun warri firdoosiin duuduu hedu kun ka ifaajee takka hin qabne waa takka hin qabne fataa zanaa jetteetuma jarri waltumte ati burcuqqoo fi markajii manaa guurta jechuu boojuun sani ati harreelee fa'a guurta. Haa seven jabbilee warri elmattu fa'a guurta ati gaanima jettee gaanima hin deemtaa kun shawwadaadha. Jabaadhoo of jabeessii kai kalas kai jechuun sii gala loli jechuu miti. Wayita namni si tuqe difaa ofirraa godhe. Islaamni uummata nagaa haati uummata nagaa habuusu. Bakka rakkatetti ammoo bakka cinqametti hin sosocho'a ofirraa deebisa. Nabiin keenya alayhi Bilaal bin Rabahaa radiyallahu anhu ardaa qissaa tana isinii hime jedhe eessa dabra beektaa gara oolmaya har'atti dabra. Daqiiqaa gabaabaa jechuu kun. Maal jedhe beektani Bilaal? Umayyaa jedheeni bar. Beektaami Bilaal ka akkasitti Saharaa keessatti azabamee qixaatamee yaa Bilaal jedhee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa fatii Makkaa gurraacha haati deette impiraatoora taariin irraa dubbatu. Sirraa maal dubbatan? Maal sirraa dubbatan? اضربوا الظالمين بالظالمين وجعلنا من بين أيديهم غانمين إن guurta markajii guurtaati. Jiru wanni akkasii burcuqqoo fi markajii guuruun hin jiru. Haqiiqaa diiniin keenya qabu gadi bahi dubbadhu khalas. Diin kana qaba. Ummata Falastiin laala jara keenya. Ummata waan nyaatu dhabee wallaahi billaahi ilmi kiristaanaa waan kanatti hin gammadu. Ilmi Yahudaa wallaahi waan kanatti hin gammadu. Si dhiisi. Waan nyaatu dhabee ilmi namaa. Sareen reeffa namaa nyaattee reeffa namaa dubartii rabbiin kabaje ulfinna isii ol fuudhe sareen qaama isii harkiftee islaamummaa himadha jettee duniyaa tanarra taa'uun laa makaana laka wa uqsimu billaahi rabbii hagana si horateef. Rabbii hagana si horateef alhamdulillahi jedhe. Biyyi dimokiraasii biyyi maalii biyyi maal kiijiba kun nama humna qabu qofattu addunyaa bulcha. Nama dandeettii qabu qofattu nama humna qabuttu addunyaa bulcha. Wanni dimokiraasii jedhamu Falastiintu si garsiise. Ati asuma taa'i. اضربوا الظالمين بالظالمين وجعلنا من بينهم سالمين غانمين. Maal si dhalamsiisa maal gannamta wanni takka gannamtu hin jiru. Rasuulli keenya Bilaal bin Rabaaha maal jedhe Rasuulli guyyaa san guyyaa bar Fati Makkaa إنا فتحنا لك فتحا مبينا qabsaayanii dhufan Makkaan cabsu. اضربوا الظالمين بالظالمين hin jenne وجعلنا من بين أيديهم سالمين غانمين hin jenne. Imperator tahiyya askariyaa sahaabaa rasuulaatiif sallallahu alaihi wasallam imperator warra wayta ruuhiin isaanii bahuu hedu takkaa toobaafamaa akkanatti qal'isaan oolle laal. Warra wayta ruuhiin isaa bahuu hedu Khaalid ibn Waliid fa'a ما نامت عين الجبناء jedhee osoo akkanatti ruuhin bayaa jiraa bar sirra irraa ka'ee deemu ruuhin keessaa baate bar. Ati nama sanii. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa fatii Makkaa. Duude wayta jedhe sahaabaa rasuulaa wajjin. من دخل بيت أبا سفيان فهو آمن. ها؟ من دخل الكعبة المشرفة فهو آمن. Nagaa akkatti labsu diinii kenna alayhi salaatu wassalaam gadoo hin bahu diin. Walaakin kolkollee miti. Kolkollee miti. Kolkollee miti diiniin kenna alayhi salaatu wassalaam. Diiniin rasuula rabbii sallallahu diiniin rasuulli rabbii sahaabaan rasuulaa sallallahu alayhi wasallam kolkollee miti bututtuu miti warra du'aayii qofaa miti. Kottu Bilaal jedheen rasuulli sallallahu alayhi wasallam kottu sila guyyaa dhagaye. Guyyaa gaaf dur Qureesha akkasitti si dhooytu akkasitti si rukuttu san jedheen bara Makka keessatti waame. Osoo Umar jiru, osoo Aliyyi jiru, osoo Abaabakri jiru, osoo maaliin qaadaan sahaabaa warri hayyoonni gugurdaan kun jirtu waamee bar gurraacha Habashaa dhufe. Osoo ati taate si mataa kee. Da'awaa masjida ganda keessanitti sheeka keessan malee hin godhu. Da'awaa masjida keessatti si godhuuf sheeka imaama mataa dhungattee magarfoona si dhooggatee goota. Sheeka gosaa malee, sheeka ardaa malee, sheeka oomaa addarraa ka sheekummaa teessan tadachii guuttee baay'ee keessan 100% anqaxaaqaxamtee lama kaana laha. Bootaman qabne wanni ati namatti himtu ammoo waan nama sochoosuuf hirriba nama buusa. Agartanii deebi'eetiniin, agartanii deebi'eetiniin, agartanii deebi'eetiniin, agartanii maal argee deebi'a daa warratti ani? Maal argee deebi'ame? Agartanii deebi'eetiniin, agartanii rabbiin akkana jedhe deebi'eetiniin deebi'eeti. Jaarsummaa wayiiti moo daawaa gootaati? Gariin keessan maraa miti. Argitanii deebi'ee ilaa akkana jedhee deebi'ee garri tokko garri deebine hin jiru. Eega kufuu, eega cabuu, eega bututuu malee wanni deebi'e. Garana deebi'ee, garana deebi'ee, garana deebi'ee. Zamana Minilikirraa garanuma deebi'e. Akkuma addunyaatti saahibul fadiila, saahibul maali, saahibul shukshuka, saahibul shakaashik, saahibul hada lama kana laha. Lama kana laha. Namni Falastiin barana ani gubata qabaan. Falastiiniif gubata qaba 100% wa uqsimu billahi al-azim. Deebi'ee wanni jedhamu hin jiru. Masjiduma ijaarame ummanni lafa qotu miliyoonaan itti fixee ati ka birrii takka hin kennin magarfoona jiddu jira. Birrii takka hin kennine barati. Birrii takka hin kennine walaakin guyyaa inni dhumatee eebbifame mudiiru lajnati baladiyyati wal qarawiyya fil masjid anta. Si laa qiimata laka. Qiimaan qabdan. Rabbi malee mee kabajaa teessan dachitti gadi naqaa warri akkasii. Maal naa gooti kabajaan teessanan ta diiniin isin biratti kufu. Kottu jedhee rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam sila guyyaa sana akkasii si azabanii ahad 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 qofa jetta. Maaliif jennaan yaa rasuulallahi jedheen sallallahu alaihi wasallam. Yaa rasuulallah bar wayta ani ahad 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 jedhu kana jarrillee garattu gubataa jedheen. Jarallee garattu gubataa maqaa rabbii kana tokkocha dhayuu kanan jaalatan adada ani ahad jedhuun dhayaanatti lash godhan jedheen bis akkam akkana jedha jecha. Ati osoo namni si dhaye maal jette badee nama amanee kafare duu idina cite wallaahi billaahi rabbi na haa dhaqqabu wallaahi rabbi na haa qortu ani akkana hin jenne wallaahi gamme yaakii. Warra waan ijuma si babaafnaan albaate baay'een kee ijuma akkanuma si jan wallaahi billaahi akkasuma dunuunfachuu kaate. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa san Bilaal jedheeni bar kottume لأول مرة نمني كعبة سيني رسول وجين صلاة قويا فتي مكة بلال بن رباحة رضي الله عنه وأرضاه صلاة يوجيني قد بو ما وامن وما وامن صحابة الرسول إسنما بكم جنتي إسنتي دفن تكتو شامزي بقراء قران أباك أبين سينا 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 تكتو مسكين لافان دفنان على دابت isi warra kufee bar warra kufee bar warra diinillee kufee siyaasaanillee kufee iktisaadaanillee kufee teknooloojiillee kufee wanni isin takkattiin qabdan nama kuffisuu nama jibbuu nama arrabsuu nama qeequu nama pappappappap ka adada hin qabne kanan qabdan. Baay'een keessan mara walitti hin qabu. Mara walitti hin qabu uummata istiraatiijii gugurdaa lafa kaawutti jira ka mataan isaa cinqamee taa'een jechuudha. Isinin galaame haasofni kiyya kun amma jayyidan isinii haa galu. Eeganaa eega salaatanii gadi bayan maal jedheen mee kaabaa gubbatti bayi azaani jedheen si haa agartu uummanni kuffaaraa ka gaaf dursi tumte sun jedheen rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wayita Bilaal kaabatti ol deemu akkanatti ol bahuu dadhabe. Umarii waame jedhe ka shayxaanni gara inni bahu hin baane. Asiin ammoo Abuubakri waame jedhe Siddiiq radiyallahu anhu ardaah soddaa ufii. Luka kee ka mirgaa Abuubakri irra kaayi ka bitaa Umar irra kaayi ceekurra ol bahi jedhee gurraachuma haati deette kanaan yoo inni ol bahe Allahu akbar jedhe Abu Jahal maal jedhe guyyaa san wallaahi gurraacha haraageessa kana Kaabaa gubbatti argur qabrii jala jiraachuu wayya jedhe akkana gubee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa san rasul bar Bilaalii santu Umayyaa akkasitti isa azzabe san Umayyaa jedheen. تهي عسكرية لبلال بن رباحة رضي الله عنه وأرضاه امبراطورة تارين الرادبت ما الرادبت تاريخ ما لايكي شيري نانكنينا يو برباد واقسم بالله لا مكان ولكن أنا واثق يوان جرتمون دير تهي عسكرية لبلال بن رباحة رضي أمية جريت دربه خلاص تارين الرادبت تارين الرادبت تارين تكونوا راندبتون والجبة والتفتشو والوانيو. Wal cabsuu, wal qeequu, amaamama tana waxxaruu guyyarraa kaawyaanti tole. Ish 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 ish, هذا لا مكان لها، لا مكان لها. Fuula qabba'aa ooluun لا مكان لها. Dhiirti akkanatti hin dabarsine, dhiirti akkanatti hin dabarsine. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في كل آية bakkaan geettee dabarte. Sahabaa rasuulaatiif عليه الصلاة والسلام. Waaqaan dhaladherra اللهم ضرب الظالمين بالظالمين وجعلنا من بين أيديهم سالمين غانمين. Jiddumaa si baasee سالمين غانم burcuqqoo guurtaati. Hin jiru wanni akkasii. Markajii caccabe guurta. Tallaajaa dhiirti irratti wal loltee irraa baqatte guurtaati. غانمين akkanumatti jette. Kuni du'aayin kun maan dalagin haga amma urgaan dhaladhee wannaa jedha. Gaafii isinii lafa kaa'u, shokolaataan borurraa takaatika irratti hidhaa hiikoo itti kenna. Oromoon asli immoo tahiyya askariyyaa. Akkas. Amma sanada keenyatti seenna. Sanada keenna. Oolma yaadhaa. قذيفتين استراتيجيتين أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة النواوي البوردو في إيران البارحة. كان الراحل اللار نحلل من هذا الأمور. قرين كيسن نويته والله نويته نويته قال نويته أس maal dhumatee miti ganaa jira dubbiin wallahi. Kufne ammallee kufne, ima kuftaati, zamana mararraa ima kufta, kufte mee nu dhaqqabee dhiisi. Kana kun hin ta'u, hin hallallaa, hallalaa dhiiraa jechuu. قذيفتين استراتيجيتين kaleessa dubbadhee ture baran. Madagaskariin qubatte, Madagaskariin qubattee jirti qaziifaan sun isiniin jedhe. Bakka durirraa kaatee kararra sii kaayee si dhiise. Oromoon asliin fahamte, shokolaataan hin fahamtu. Bakka durirraa qaziifaan summaa kaatee achi teette jechuu bakka isinii kaayan. تعرفون جيدا akkaan isinii hagalu. Bakka durirraa kaatee maa achi qubatte waattu jira 150% jechuu edda dubbadhean. أنا أحلل وأفكر. Taa'eetuma hallala malee waan tanan beekaa fi miti. Amma isirraa hallala. قذيفتين استراتيجيتين أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة البوردو النووي في طهران، ماذا بعد jechuu jira. Eegas yoo maaltu jira? Dhooyte rukutte. Dhooyte rukutte, maaltu jira بعد? Harka kennuudha moo maaltu jira? Kana qofa isinii hallala amma gabaabsee jechuu تحليل عسكري fudhachuu qabdan. Mahaxxaan Boordoo, mahaxxaan Asfahaan, mahaxxaan Naxanz, mahaxxaa Qum, mahaxxaan kunniin, mahaxxaan Boordoon Ameerikaa dhooyte sun qaazifaa istiraatiijii jahaan dhooyte, torbaan dhooyte, qaazifaan takkattiin bombii lama baatti. Bombii lama baatti, bombii axnaana 15,000 ga'u kana jechuudha. Xaayiraan takka wayita torba bombii 12 jechuudha. Bombii 12 kanaan rukutte. Rukutte. Dhoyte. Maaltu jira? Ulamaa nawaawiyyoota dhoyte, warra nukureela kana dalagu hin dhoyne. Ameerikaan. جيدا isinii hagalu hin dhoyne. Marti isaanii keessaa yaa'an. طرد المركزي waan jedhamu, wanni nukureela ittiin dalagamu 20% طرد المركز ka bombii nukureela addunyaatiin Iiraan oomishti jedhanii طرد المركزiin sun rukutame, 100% achii fe'ame. Isin aqlii qabdan yoo manni isin irra gubate, mana irra gubate natti bayaa miti, uummanni aqlii qaba. Mahaxxaan sun akka dhayamtu ni beekanii meeshaa xardul markazii san kulli achi fe'an. 100% takkan dhooyin. Iraan nukureela dalaguu yoo hajamte daqiiqaa ammaa kana aslihaa nawaawiin dalayti. Xardul markaziin sun eegan tuqamin jechuudha. Fe'amee jira. Akkamiin fe'ame? Qaamaru sinaa ima Ameerikattu kashafe tireellota achi dhaabatee torbaaniin dura achii fe'u. 100% fe'ame. Bakki Ameerikaan dhoyte hoo maali ona? Mana kontaalli keessaa fe'ame magaazina qullaa rukutte. Magaazina qullaa kana 50% qofa tadmiira goote. 50% dachii jalan tuqamne. Jayyidan isinii haa galu kun taxaliil askarii. قذيفتين استراتيجيتين أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة بوردو النووي قد تضررت 50%. خلاص حسب كبراء الدوليين، مو أنا يعني. ورا الدنيا رت حللوا جرا كبران يقولوا تجيك شو تنامتي جتو تنا جالن ديمنو تدمير 50%. 100% yoo rukutte mahaxxaa nawaabii boordoo eega xazzul markaziin nukureelli isii yooraaniyoom isii 80% ka isiin dalaydu sun 100% bahe. Laakiin mata mana onaa dha'uun limaadhaa dhooytee Ameerikaan beektu ammoo isinii gala. Qaazifaa san achii sochooftee osoo hin dhayin deebi'uu jechuun bakka isiin teettu mukiixa hindirraa sochooftee Madagaskaritti nayxee osoo hin dhayin deebi'uu jechuun salphina Ameerikaati. لأنها إمبراطور العالم. Maaliif akkana jette Abuu Musa'ab jechuu keessantu mala. Abuu Musa'ab maa akkana jette dubbiin tun akkamitti akkana jette jechuun mala. Limadha eega dhooytee jette dawlaa Arabaa shanitti bilbiltee dhayaan tiyya hagana. Amma bara dhayaan tiyya hagana yoona achi Iraaniin hin dha'u tafaawudaaf teenna jette. Protokoolli kiyya eegame jechuu. Tiraamp gadi bahee maal jedhe yoona achi Israa'il nagaa qabdi jedha. Yoona achi Israa'il nagahaa lolli takka kalas. Wayita Ameerikaan dhooytee deebitu salaata fajirii salaannee salaata fajirii salaannee maaltu deeme jedhan? Shukulaataan maaltu deeme? Oromoo asliin gala. Salaata fajirii salaannee wayita tiraabirraa bu'ee Israa'el achi nagaa jedha. Saaruk Kaybar Shikin jedhamu. Haaraya. Sijjiiliin keessaa baane amma. Ra'adiin haga ammaan dhayne ka gaaf duran isin. Saaruk Kaybar Shikin. Kaybar Shikin. Kaybarii kana maa itti baafte yoo siin jedhe guyyaa biraa si hiikaan. Saaruk Kaybar Shikin li'awwali marraa urgallolli kun eegalamee Israa'el ganama kana dhayamte dhayaa dhugaa. لماذا أبو مصعب كان جت مالي في وانا كسي هنتا وهو دمرمت ما لا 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 ما جت إسرائيل يو ساروكا سن أرجت ساروكا سيو أرجت تدمير هي فافي أي فافي تلابيب الكبرى في تلاليب الصغرى مقالة إسرائيل إبي أفر ساروكا سن جلا أولي إبي أفر مقالة إسرائيل ما جت يوم إيجا أمريكان حاجة أويته لو lola dhaabaa jettaniin dhaabnaa. Bishaan dhuyidaa qabaleen hin cinqamti. Lola jechuun taphaa miti. Alharba alkudaa gara lachuu miidha jira. Tapha. Lola yoo Ameerika duraan haga waan sammara harka deeffannee Iraan harka kennitutti hin dhaabnaa maaliif jetti tadmiir. Sini gala jiddan Oromoo asli. Amma as dhufna. Ameerikaan seentee dhooyte Iraanii. Risaalaan Iiraan ganama kana Israa'elii ergite Ameerikaan si tiisuu hin dandeettu, meeshaa sitti jijjiiree kana hoo dandeetta qeebali jetteen, dhugi akkana jetteen. Ameerikaatti hin erkatiin jetteen. Amma duraan hallalaa turre barollaamaan Iraanii madiiqni Hurmuz akka cufamutti ajaje. Barlaamaan sawwate kalas. Hal madiiqni Hurmuz ni cufama moo hin dhiifama? Kuni barlaamaan eega sawwate mootummatti askaratti kenna, askarattu taqaariira isaa beeka malee barlaamaan nama sibiiliidha haga sawwatee qofa dhiise kalas. Sawwate cufaa jedheen in cufti moo hin dhiifti? Arasu sawri Iraani majlisul amni qawmi Iraanittu sawwata kanaaf wili taqiyyima gooti. Gariin keessa maa daftee ittiin deebisin, maa daftee akkasii miti, taphaa miti. Ooyida irratti waliin lolle. Harreen midhaan nyaattee uleen keessaa ariitee ooyida irratti waliin faffalatan sanii miti. Hada kubaraa askarii ta'anii taqiyyima godhan. Akkanumaan fiiganii na darbattaa ilma haadharaa anillee sitti gadi dhiisa kanaa miti. Kana shuut maal akka jedhu na dhibee jira, qoyaa tanatti seenu. Suuta suutaan taqiyyima goote. Hal Iiraan Ameerikatti deebifti? Dooyti. Hasaba dhanni akka kiyyatti osoo dhayuu baatte. Garuu jara harka jira. Dubbiin jara harka jira. Akka jaratti 100%rraa harki 40 60 gata 40 raddii goona jette. Madiiqa Hurmuz cufte, qaayidaa Ameerikaa bakka adda addatti rukutuu irratti 100%rraa harka 40, harka 60 ammoo uummanni aaqila osoo Ameerikaa dha'uu baatte. Limmaata akkana jette Abu Musab dheebitee isiin akkasitti dammartee akkana jettee nawaabii isii dhooyte. Nu fakkir. Israa'il ergamtoota Awurooppaati, ergamtoota Ameerikaati. Limmaata Ameerikaan dhuftee dhooyte amma beeytanii meeshaa Israa'il irratti deemu kana irraa qannasuuf, irraa hir'isuuf. Maaliif baharatti akka deemu, dawla qaa'idaa isitti akka deemu, saaruun akka Iiraan shaagalamtuuf. Meeshonni akka Israa'eliin qofatti hin xiyyeeffanne. Israa'el mooyatamtee jirti. Osoo mooyatamini hin dhuftu. Ameerikaan ibiddummaan jahannam kun ka Israa'elitti deemu kun isiin dawlaa xiqqoodha. Iiraan dawlaa guddoodha. Lola kana torbaanirra yoo eeyde joguraafii Sharqul Awsat keessaa dhabamti. Saaruun kun irraa haa wazza'amu. Gara garatti. Akkas. Iiraan amma aqliin isii beeytanii fakkaraa jirti. Ameerikaa eega isiin tana malee hin dhooynu jette dha'uun qabdu akka kiyyatti. Limaada sharriin guddaan, bu'urri guddaan, mataan bofaa Sharqul Awsatiin keessatti uummata saliibii wannaa kana isiin dadmiira ta'uu qabdi. Sha'abii miti. Uummanni hawaasni sibiiliin nagaa rakkoo hin qabu. Amantaan tokko wal tuquu hin qabu. Amantaan Islaamaa amantaa eenyutu ni kabajee jiraata. Uummata askaraa ka akkanatti ijoollee fixu, dubartii fixu kana Iraan dhoyti. Yoo dhayuullee baatte akkana. An akkasitti fila. Jahannamii isirratti bu'e kana saaruka Israa'el Iraanii kana facaasuu heddi isiin. Facaasuu heddi. Walaakin Iraan taqiyyiima gooti, hal Ameerikaa deebiin barbaachisaa? Yoo deebiin barbaachise Huuti, Hizbullah, milishiyaa Iraaqii kanaan qaa'idaa Ameerikaa rukutaa, nu isin hin rukunne jettiin booda. Nu isin hin rukunne jettiin. Kalas Ameerikaan bakkuma irraa rukutame sanitti akka deebiftu. Raddii goone jetti. Achuma keessaa jechuudha. Dachii tiyyarraa wanni tokko bararee isin osoo akka goote akkana akka kiyyatti. Bakki isiin itti xiyyeeffattu Israa'el. Bakki ilmi namaa akka heteraliin addunyaa amma heteral kan ilmi namaa akka hin jiraanne barbaadu Israa'el. Kana waan ta'eef akkaataa itti taqaariira gootu isittu beekaa. Kana waan ta'eef dhayaan Ameerikaan dhooyte 100%rraa harka 3 hin miine. Limaadaan miidhiin beeytanii mana onaa dhooyte, nukureelli Iraanii 100%n bahee jira. Limaada. Qamaru Sinaa'ii Ameerikattu kashafe Abuu Musaabii miti. Tiriillota achi fe'aa ba'e torban kaamel. Bakka nukureelli sun jiru beeyti amma hin beeytu. Osoo beeytee rukutte eda. Kana waan ta'eef hin cinqamina. Dubbiin tartiibaan deemaa jirti. Akka Abuu Mus'ab isinii hallaletti yuhallil lakum li Oromoo wali shacbi Oromoo al-aziim irfa'u ra'asakum, mataa keessan ol fuudhaa jiraadhaa. Bara mara mataa keessan gadi hin qabinaa. Zamanni kun zamana isin mataa keessan ol fuutanii jiraattan. Fi kulli makaan. Wakaasatan uummanni Islaamaa biyya teenya keessatti mataa keessan ol fuudhaa jiraadhaa. Irfa'u. Duraan gadi tumamaa baaneemi, amma mata hor namni waan fedhe dubbachuun cinqaan takka hin jiru. Wanni takka nagarre biyya keessa teennee akkana dubbannaa minoom hor namni bilisa waan dubbatu irratti. Bilisa hurriyatu ta'abiir jechuun abbaan fedhe namni waan Mililikka dura waan Mallassan waan adda addaa santu garaa jira, akkasuma itti fakkaattee cal'ise, namni hin sodaata ammallee. Walaakin waan dubbattu irratti bilisa, hurriyatu ra'ayi. Ameerikaa keessa teettee, Awurooppaa keessa teettee, Junuub Afrikiyaa keessa teettee, Falasxiinii mataa kee ol fuutee Iraanii dubbatte. Biyya teenya keessatti illee dubbadhu. Nagaha barbaanna, nagaha yoona achi fattaa zanaa jiraan jennee waa hararuu waa hallaluu irratti qofa xiyyeeffanna. Waan addunyaarra jiru akka uummanni Oromoo baratee jiraatuuf jechuudha. Akkanumaan wal arrabsuu dhiise tahiyyaa askarii yaa shaabiin Oromoo bakka jirtanii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na jiraadha, borgalgala tahliila isinii fidaan. Karaa kanaan deemnaaniin يخلل لكم أبو مصعب بإذن الله، بقوة الله، بعون الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى اللقاء.